Ethiopian Jotan Salgan darban keessa turistoota biyya alaarraa galii doolaara Ameerikaa biliyoona 200 fi miliyoona 500 ol argachuu himame. Abbootiin gadaa rakkina fayyaa nyaataan wal qabatee loltoota woboo xollaayitti leenjirra jiran irra gahee jedhame ilaalchisuudhaan ibsa kennaniiru. Gamtaan Afrikaa waraanni Sudaan aangoo ce'umsaa guyyoota 15 keessatti bulchiinsa siviiliif dabarsee akka kennu akeekkachiise. Akkam jirtu daawwattoota keenya kun TV Afaan Oromooti oduulee sa'aatii kana qabannee dhiyaanneerraa oduulee wajjin anolaan yaaddeessaatii hanga xumuraatti wajjin turaasiniin jenna. Itoophiyaan Jotan Salgan darban keessa turistoota biyya alaarraa doolaara Ameerikaa biliyoona 200 fi miliyoona 500 ol argachuu ishee ministeerri aadaa turizimii fi ispoortii beeksise. Ministeerichi gabaasa raawwii hojjisaa Jotan Sagalii mana maree bakka bu'oota uummataatiif dhiyeesseetii jira. Oliiqaa balaa immoo akka taanutti qopheesseera. Ministeerri aadaa turizimii fi ispoortii labsii lakkoofsa 1997 bara 2011 irra deebiidhaan caaseffamee erga hundaa'ee booda hojiiwwan garaagaraa hojjechaa jira. Ministeerichi raawwii hojii isaa ji'oota salgan darbanii mana maree bakka bu'oota uummataaf dhiyeesseen Dirreen Sheekanaa Huseen holqa Soofuu Marii fi Ashandaan hambaalee seenaa qabatamoo hin taaneen dhaabbata barnootaa saayinsii fi aadaa yuuniskoo jalatti akka galmaa'aniif tartiiba qabsiisuusaa ibseera. Dabalataanis masaraa Abbaa Jifaar Siidaa Aksum lakkoofsa 3 fi Laalibalaan miidhaa isaan irra ga'e baraaruuf qaamolee garaagaraa waliin hojjechaa akka jiru ibse. Hambaalee aadaa garaagaraa walitti qabuu fi karaa saayinsawaa ta'een gosaa fi umuriidhaan qoodamanii akka ta'aniif hojiin bal'aan hojjetamuusaas gabaasichaan eerameera. Ministeera aadaa turizimii fi ispoortii Dr. Hiruut Kaasaw duudhaalee aadaa fi itti fayyadama isaa guddisuuf manguddoota, dargaggoota, dubartootaa fi jaarsolee amantaa naannolee garaagaraa irraa hirmaatanii waliin waltajjiin marii qophaa'ee akka ture simaniiru. የባህል እሴቶች ልማትና አጠቃቀም ማሳደግ በተመለከተ ከሁሉ ሚሶማ duudhaalee aadaa fi itti fayyadama isaa guddisuu wajjin wal qabatee dargaggoota, dubartoota, gaggeessitoota aadaa fi amantaa naannolee garaagaraa keessaa babbaan 1,000 wajjin duudhaalee aadaa keenyaa tokkummaa biyya keenyaaf gahee isaan qaban irratti mari'anneerra. Kana malees duudhaa fi eenyummaa aadaa uummata biyya keenyaa kaleessa ture jabeessuuf imali luusii nagaa fi jaalalaaf jedhuun magaalota naannichaa keessa akka socho'u gochuu fi badhaasni irreecha nageenyaa jedhu akka tures dubbataniiru. Dippiloomaasiin aadaa biyyattii sadarkaa addunyaatti akka beekamuuf Hind, Chaayinaa, Ruwaandaa, Jibuutii, Kwaataarii fi kanneen biroo keessatti agarsiisni muuziqaa aadaa gaggeeffamaa akka tures gabaasa isaanii keessatti eeraniiru. Kanarraa kan ka'es turistoota biyya alaa Itoophiyaa daawwatan 5,569 irraa ji'oota salgan darbanitti doolaarri Ameerikaa biliyoona 2 miliyoona 575 1774 akka argamedha Dr. Hiruut kan himani. በዚህ ዓመት የውጭ ቱሪስት ቁጥር ከጊዜ ወደ ጊዜ እየጨመረ መምጣቱ ይታወቃል። በረከና ባይኒ ቱሪስቶታ የሮዳ ገረ የሮት ደበሌራ ካኑመራ ካውዳን ጂኦታን ሰግላን ደርበንቲ ቱሪስቶታ ቢያ አላራ ገለንራ ዶላር አሜሪካ ቢሊዮን ለመቶ ቃሻን አርገኔራ ዳወቶታ ቢያ ኬስ ሚሊዮን 37 ኦል ጉዲሱዳፍ ካሮፋሚ ዳወቶታ ሚሊዮን 23 ኦል yookaan harka 65tti guddisuun danda'ameera. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa gabaasicha erga dhaggeeffatanii booddees gaaffilee garaagaraa mana hojii ministeerichaaf dhiyeessaniiru. በባሌ ዞን ዳዌ ቃቻን ወረዳ የሚገኝ Holqi Soofumar godina Baalee aanaa Daawwee qachanitti argamu yeroodhaaf dhaabbilee barnoota saayinsii fi aadaa yookaan yuuniskootti galmaa'uunsaa ni yaadatama. Garuu kunuunsi taasifamaa fi hin jiru. Bu'uuraaleen misoomas naannoo sanatti hin argamani. ብዙ ዓመታት ሶስተኛው ሐውልት ሲዳን አክሱም inni sadaffaan rakkoo guddaa keessa jira. garuu hojiin qabatamaa ta'e hin jiru. Maaliif rakkoototamaa kan jedhu uummanni yeroo yerootti gaaffii dhiyeessaara. Imaammata sektorichaa lafa qabsiisuu fi qaawwalee mul'atan gama furuutii wixineen ikooturizimii fi kallattii gara fuulduraa qophaa'eeraa kan jedhani Dr. Hiruut hambaalee aadaa rakkoon mudachaa jiran baraaruu fi sochii turizimii biyya keessaa dabaluuf gara fuulduraatti daran akka hojjetamudha himani. እርካታ አለማግኘት ሁኔታ ይታያል። uummanni itti quufinsa hin qabu. haa ta'u malee bajanni mootummaa fi carraa birootiin garaagarummaan hojjetamaa jira.
ogeessaa fi dhaabbilee gargaarsaa idila addunyaa waliin hambaalee aadaa fi turizimii biyyattii hundaaf xiyyeeffannoon laatamee hojjetamaa jira. Wixineen labsii bulchiinsaa fi to'annoo meeshaa waraanaa mana maree bakka bu'oota uummataatiif dhiyaateetii jira. Manni maree bakka bu'oota uummataa firrii walgahii idilee 33ffaa guyyaa har'aa gaggeessaa jira. Manni marichaa walgahii idilee isaa guyyaa har'aan wixinee labsii bulchiinsaa fi to'annoo meeshaa waraanaa bahee dhiyaate irratti mari'achaa jira. Wixineen labsichaa to'annoon meeshaa waraanaa nageenya biyyaa fi uummataa eegsisuu fi akkasumas nageenya lammiilee kabachiisuudhaaf barbaachisaa ta'uu hubachiisuun qophaa'uun isaa ibsameera. Dabalataanis wixineen labsichaa meeshaaleen waraanaa namoonni dhuunfaan hidhatan gochaa nageenya uummataa eegsisuudhaaf akka ooluu fi carraa uumuuf kan qophaa'e ta'uu ibsameera. Pirojektiileen lammiilee Itoophiyaa koluu galtummaa irraa gara biyyaa deebi'an deebisee bayyanachiisuu fi gad dhaabuudhaaf hundeeffamee baqattoota biyyoota garaagaraa irraa deebi'an deebisee bayyanachiisuudhaaf hojjechaa akka jiru ejensiin dhimmoota koluu galtummaa fi koluu galtummaa irraa deebi'anii beeksiseetii jira. Pirojektiin kun gamtaa Awurooppaa irraa deeggarsa maallaqaa kan argatu yoo ta'u qoodaa fudhattoota garaagaraa hirmaachisuudhaaf lammiilee biyya alaatti deebi'an hojiilee daldalaa bu'aa qabeessa irratti bobba'anii jireenya isaanii akka fooyyeffatan taasisuu irratti gahee olaanaa qabas jedhameeti jira. Hawwii Taaffasaa immoo dabalataa akka ta'an nuti qindeessiteetti. Godaantota biyyatti deebi'an deebisanii dhaabuuf tattaaffii taasifamu ilaalchisee bakka buutonni dhaabbilee mootummaa fi naannoo qaamolee qooda fudhattoota garaagaraa waliin mari'ataniiru. Godaantonni biyyoota garaagaraa irraa gara biyyaatti deebi'an hedduu ta'aniyyuu caalmaatti godaantonni Awurooppaatii deebi'an ilaalchisee mootummaan Itoophiyaa waliigaltee waggaa 3 taasisetu jira. Pirojektii kanas hojiirra oolchuuf waajjirri pirojektichaa gamtaa Awurooppaa waliin waliigaltee pirojektii yuuroo miiliyoona 15 mallatteesseera. Workshooppii har'aa irrattis hojiilee bittinnaa'anii kallattii adda addaan hojjetamaa turan walitti fiduun gara tokkotti deebisuun hojjechuu yaada jedhu irratti mari'atameera. Kaayyoon pirojektichaa inni olaanaan godaantota erga gara biyyaatti deebi'anii deebisanii dhaabuu fi of danda'anii diinagdeen cimuun gara hojiitti akka seenaniif deeggarsa taasisuudha. Hojiin godaantota gara biyyaa deebi'anii deebisanii dhaabuu itti fufiinsaan hojjechuun hawaasa isaaniitti makamanii diinagdeen of danda'anii akka hojjetan taasisuu akka ta'e itti gaafatamaan waajjira pirojektichaa obbo Zawuduu Badhaadhaa himan. ስደት ተመላሾቹን በዘላቂነት መልሶ ለማቋቋምና ከማህበረሰባቸው ጋር ለማዋሃድ godaantota deebi'anii jiran itti fufiinsan deebisanii dhaabuuf hawaasa isaaniitti makamanii akka jiraataniif ilaalcha keessa galchuun caalmattis ijaarsa humna mootummaa irratti xiyyeeffachuun kaayyoo pirojektichaati. Dhaabbata mootummaa fi miti mootummaa irraa deeggarsa fudhachuun hunda kan hirmaachise ta'ee itti fufiinsan hojii hojjetamudha. Pirojektiin keenya kaayyoon isaa olaanaan dandeettii mootummaa cimsuuf yaaliiwwan garaagaraa taasisuudha. Ejensiin dhimma godaantota deebisanii dhaabuu biyyaalessaa erga pirojekticha hundeessee eegalee waggaa 1 xumureera. Akka biyya keenyaatti godaantota deebi'an ilaalchisee dhaabbanni mootummaa fi miti mootummaa hojiilee hedduu hojjechaa jiraachuu Daayirektarri ittaanaa bulchiinsa godaantotaa fi warra godaansaa deebi'anii obbo Iyyoob Awwaqa himan. ሀገራችን ስደት ተመላሾችን በተመለከተ biyya keenyatti godaantota deebi'an ilaalchisee dhaabbanni mootummaa fi miti mootummaa hojiilee hedduu hojjechaa turani. Caalmatti pirojektiin keenya kun ministeera nageenyaa jalatti hundeeffamuun dhimma godaantotaaf xiyyeeffannoo kennuun qaamolee dhimmi ilaallatu waliin ta'uun kanneen biyyatti deebi'an itti fufiinsan deebisanii dhaabuu irratti hojjeta. Godaantota bayyaannachiisuu fi deebisanii dhaabuu yoo jedhu xiyyeeffannaa godaantotaaf kennuu hawaasni simannaa fi diinagdee taasisuu fi deeggarsa diinagdee kennuu adeemsa isaan fuulduratti ittiin of danda'an uumuudha. Mootummaan Kooriyaa Kibbaa waliigaltee liqii doolaara miiliyoona 300 Itoophiyaadhaaf mallatteesse. Pirojektii liqii waggaa 2 keessatti hojiirra oolu kana Itoophiyaatti ambaasaaddarri Kooriyaa Kibbaa Lim Hoon Min ministeera maallaqaa Itoophiyaa obbo Admaasuu Nabbabaa mallatteessaniiru. Maallaqni liqii kanaan argamus Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa keessatti giddugala ijaarsa dandeettii hundeessuu fi ijaarsa daandii awutoobisii saffisaa raawwachiisuudhaaf oola jedhameera. Kana malees waliigalteen kun piroojektota mootummoonni biyyoota lameenii irratti mari'atanii waliigalan gara boriifis akka oolu ibsameetii jira.
Rakkoo fayyaa nyaataan wal qabatee loltoota waraana bilisummaa Oromoo mooraa leenjii xollaay jiran irratti mudateef gaddi itti dhaga'amuusaa walitti qabaan tokkummaa gumii abbootii gadaa Oromoo bayyanaa sanbatoo ibsanii. Loltoonni waraana bilisummaa Oromoo waamicha abbootii gadaa fi uummata Oromoo kabajuudhaan erga dhufanii leenjii galanii boodas dhiyeenyatti hordofaa turuu isaaniiti kan isaan abbaa gadaa bayyanaa sanbatoon. Miidhaan fayyaa isaaniitiin wal qabatee mudatee nu gaddisiiseera kan jedhanidha. Bultiijaa 8/2011tti oduu nyaatanuu dhuganuu waan hamaan irra ga'eedhanii baay'ee nutti gadde. Nu akka keenyatti mootummaatti kennuun ijoolleen tuni garaan ishiitu akka hin ciniinne yookaan immoo sammuun isaaniitirree akka hin dhukkubnee nageenya akka ba'anidha. Yaa ta'u malee ijoolleen 100 ol dhibamuu dhukkubuu jechuun baay'ee gaddinenu baay'ee rifannes baay'ee immoo onneen keenya cabeechaadha. Taa'iin kun erga mudateetiin booda loltoonni kunneen yaala fayyaa argatanii kan yaalamaa jiranii fi fayyanii kan deebi'an akka jiranisdha. Qaamni rakkoo kana uume qoratamee hanga beekamuttis hawaasni obsaan eegu akka qabus abbaa gadaa bayyanaa sanbatoon ibsaniiru. Wanna kana obsaan nu eeggatanii maalinni qorannaadhaan saayinsaawidhaan wanni sun maalinni summiisuun immoo summii muti han jedhu san yeroo ammaa kana namni dhoksuu hin danda'u yoo waan biraa keessa gale malee wanni sun addaan ba'ee uummata amma ibsamutti uummanni keenyas tasgabbaa'ee akka nu eeggatu. Oromoon kun akka tokkummaadhaan abbaa biyyummaa isaatiin tokko ta'ee akka fuulduratti hin deemne jeequmsa adda addaa ka'ee akka numti walitti buunu an barbaadu jira. Diina baay'ee waan qabnuuf hin beeka hunduu. Kanaafuu obsaan akka nu eeggatan jennanu. Abbaa caffee gumii abbootii gadaa Oromoo kan ta'an abbaa gadaa Caalaa Sooriis ibsa kanaanii waraanni bilisummaa Oromoo ammas taanaan yeroo gabaabaa keessatti leenjisaa xumuree akka ba'uu fi hordoffiin kana booda taasifamus gama keenyaan cimee itti fufaa jedhaniiru. Egaa amma akka odeeffannoo achi ijoolleen raayis bilbilaanis argachaa jirrutti hangaan bii jirus egaa barumsa akka calqabanidha kan nageenyu kan achitti immoo naannoo walisoo jiranis iddoo egaa warri fooyyee iddoo isaanitti deebi'anii walumaan xumuranii akka barumsa isaan calqaban walumaan xumuranidha fedhiin keenya. Waaqni ammallee hamtuu isinirraa haa dhowwu. Ammallee ilma dhufnee isin laallaa. Ittaanaan muummee ministeeraa Neepaal naannoo Oromiyaa daawwachuu irratti argamu. Jilli Neepaal kun ittaanaa muummee ministeera biyyattii Upendaaraa Yaadaavaa fi miseensota mana mareetiin kan durfamu yommuu ta'u naannoo Oromiyaa ni daawwata. Jillicha simatee kan mariisisee ministeerri deetaan ministeera eegumsa fayyaa Federaala Dimokiraatii Rippaabilika Itoophiyaa adde Saharallaa Abdullaahidha. Daawwii isaanii Oromiyaatiin tajaajila damee fayyaa biroo fayyaarraa eegalee amma keellaa fayyaatti jiru irraa muuxannoon qooddatu jedhameera. Fayyaa hawwanii tiraansfoormeeshinii aanaa fi sagantaa ekstenshinii fayyaarraa muuxannoo jirus ni qooddatu. Daawwachiisis har'a eebila 8 eegalee amma eebila 10 bara 2011tti itti fufaa FBCtu gabaase. Koreewwan dhaabbii caffee Oromiyaa raawwii hojii kurmaana sadaffaa kan bara 2011 gamaagamaatti jira. Raawwii hojii piroojektota buleeyyii fi kan haaraa rakkoo bulchiinsa gaarii hiikuuf hojiilee raawwataman carraa hojii uumuun wal qabatee hojii jiru Koreen kun gadi fageenyaan ni gamaagama. Kennaa tajaajila qaamolee haqaa fi manneen qopheessaa magaalotaa hojiirra oolmaa gurmaa'insa haaraa qaamolee mootummaa akkasumas dhiyeessii callaa guddistuu fi qophii qonnaa gannaa kan bara 2011 irratti ni mari'ata. Kana malees hordoffii argannoo odeetii hojii koorniyaa idileessu haala qabinsa mirgaa dafqaan bulaa qaamolee mootummaa fi seektarotaan sadarkaalee naannoo jiran haala magaalotaa fi godinoota itti hordofaa fi deeggarsaa jiran irratti xiyyeeffannaa guddaa kennuun kan gamaggamaa jirudha. Gamagamni raawwii hojii kurmaana sadaffaa baatii 9 kun boru har'aa eegalee kan gaggeeffamaa jirudha. Gabaasni kan Faana Broadcasting Corporateedha.
Magaalaan Haramayaa erga hundeeffamtee waggoota hedduu lakkoofsistutti bu'uuraaleen misoomaa hanga barbaadamu hin guutamneefi jedhu jiraattonni magaalittii. Rakkoo bu'uuraalee misoomaa magaalattiin qabdu furuudhaaf piroojeektonni garaagaraa birrii miiliyoona 12 oliin hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi magaalichaa beeksiseetii jira. Guddataa Addama. Magaalaan Haramayaa yeroon itti hundoofte ragaan qabatamaan wanti ibsi jiraachuu baatus odeeffannoo maanguddoota irraa arganne bara 1880 akka lakkoofsa Itoophiyaatti akka hundoofte ni himama. Maqaa Haramayaa jedhus nama maqaan isaa Maayaa fi haroo bishaan irraa akka argatte himama. Jiraattonni magaalattii waggoota hedduuf daandii keessa fi ifaa daandii gubbaa dhabuun rakkachaa turre jedhu. Wayita ammaa bulchiinsi magaalattii rakkoo bu'uuraalee misoomaa jiraattonni kaasan kana furuuf hojjechaa jira. Kun ammoo akka isaan gammachiise dubbatu jiraattonni kunniin. Dasni godha waa hundaafuu gargaarsa waan xiqqamti obbuusa itti eefu kun dhugaa haadha biniin nu goddee jira. Amma kun nu boon kun dasni godha akka gaariitti. Alhamdulillah. Duraan dhukkeenis gaa huccuu fi mana keessattis nu seentee nu cinqite jechuudha. Kana hundarraa nu fayyaddan jechuudha. Karaan kun osoo tajaajila nama dilaaf kennuu danda'u tajaajila kannaan turre yeroo dheeraaf. Amma immoo koobilistoonii yommuu akkana godhamu koobilistooniin kun karaa jechuun jalqaba karaa magaalaatiin naannee wantoonni konkolaataallee walirratti loodii ta'uu san gara tokko asiin gara baatee deemuu danda'a. Ganda muuteetiifis deemuu danda'a. Hawaasaaf tajaajila bal'aa kannaa jechuun karaan kun toluun jechuun hojiilee misoomaa keessaa tokko kana. Daandiin keessaa yeroo ammaa dhakaa koobiliin uwwifamaa jira. Duraan ganna dhoqqee fi bona dhukkeef saaxilamaa turre jedhu jiraattotni daandii dhakaa koobiliin uwwifame kana ammoo eeggachuun gahee keenya jedhaniiru. Ammaan tana wanti kun ta'uun isaa gannaa bonee jechuun akka barbaadetti irra sochootaa jechuudha. Konkolaataanis miilaanis irra deemuu dandeessaa jechuudha. Kanaan dura dhukkee wal qabatee yaa'u lafti akkuma argitu kana lafaa shawwaati. Dhukkeen beekamaadhaadhis manni nama cufaa seentee makaddaa fi firaashaa fi huccuun hundinuu yaa'u dhukkeedhaan badaa ture. Kana booda dhukkeen hin jiru. Kan ammoo eeggatee hawaasni jechuudha. Hawaasni isaaf hojjetame kun eeggatee akka tajaajila yeroo dheeraa isaaf kennu itti fayyadamuu qabaan jaan amma. Bu'uuraaleen misoomaa magaalaa Haramayaa rakkoo bulchiinsa gaarii ta'uun waggoota hedduuf dhimma ka'aa turedha jedhu kantiibaan magaalaa Haramayaa aadde Fadiilaa Daawud. Rakkoon uummanni kaasaa ture inni guddaa fi inni ijoon naannoo daandii ifaatii hojii wal qabateeti kan jiru. Isa sanii fi kan isa fakkaatanis hojiin bal'aan magaalaa Haramayaa keessatti bu'uuraalee misoomaatti wajjin wal qabatee karoorfannee jirra. Keessattuu bajeta idileedhaa fi bajeta UIFtiin piroojeektii adda addaa karoorfannee hojii qabatamatti galuu dandeenyee jirra jechuudha. Daandii dhakaa koobilii ibsaa daandirraa fi diichii lolaa dabalatee bara kana piroojeektiiwwan 13 akka magaalattiitti jalqabu ibsu aadde Fadiilan. Akka waliigalatti piroojeektii bajeta UIFtiin 13 jalqabne keessaa piroojeektiiwwan 8 kan ta'an hojii qabatamatti galuu danda'anii jiranii jechuudha. Isaan keessattuu ganda 3 qabna akka bulchiinsa magaalaa Haramayaatti. Ganda 3 irratti koobilistoonii naannoo kiiloomeetira 1.3 hojjechuudhaaf karoorfannee hanga ammaatti naannoo meetira 650 raawwachuu dandeenyee jirra jechuudha. Isa qofa osoo hin taane lolaa yeroo adda addaa uummata darraa ture rakkoo isaa hiikuudhaaf kalvartii 3 kan karoorfanne ta'uu isaatii fi kalvartii 3 keessaa kalvartiin tokko parsantaa 100 xumuramee tajaajila uummataa kan kennaa jiru ta'uu isaatii jechuudha. Magaalaa Haramayaa jiraattotaaf mijattuu taasisuuf hojii gama mootummaan raawwatamu qofa osoo hin taane hirmaannaan hawaasa magaalattii cimuu qaba jedhaniiru. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Kuyyootti kan argamu warshaan simintoo si'achi jedhamu nu fayyadaa hin jiru jechuudhaan jiraattonni naannichaa kumatani. Warshichi hojjettoota uummata naannichaa keessaa mindeessuufis ji'oota muraasaas as mindaa kaffalaa hin jiru jedhameeti jira. Abdunaasir Jamaal immoo dabalataa qindeesseera. Warshaan simintoo si'achi jedhamu naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Kuyyuutti kan argamudha. Warshaan kun bara 2004 ijaarsi isaa xumurame ji'a 4 tajaajila eega kennee booda jigiinsa gamootiin lubbuun namoota 10 kan darbite yoo ta'u hedduun isaanii miidhaa qaamaa cimaa fi salphaaf akka saaxilaman sababa ta'eera. Kanaaf bara dheeraaf tajaajila osoo hin kennin waggaa 7 lakkoofsiseera. Warshaan kun abbummaan isaa kaampaanii Chaayinaa yoo ta'u kufaatii gamoo kanaan bara 2006 dhaabbata dhuunfaa murtaa'e industiraalii fi koomershaal jedhamutti caalbaasiin gurguramus hanga ammaatti tajaajila barbaadamu hawaasa naannawaatiif kan hin kennine ta'uu dubbatan. ህብረተሰቡ ለእኛም ይጠቅመናል ለልጆቻችንም ስራ አጥነትን nuti hawaasni ni fayyadamna ijoollee keenyattis darbuun carraa hojii dhabdummaa hambisuun ittiin jijjiiramuuf hawwii bal'aa qabna garuu hawwiin kun milkaa'uu hin dandeenye. Warshichi hojii jalqabuuf jedhee hojjettoota mindeesseefis
ji'oota muraasaaf mindaa kan hin kaffalle ta'uu simaniiru. ደሞዝ ሲጠየቅ አበል ሲጠየቅ መገላመጥ mindaa fi durgoo yoo gaafattu fuula gurraachessuu fi nama arrabsu hojiirraan sinari'a jechuun nama doorsisu biiroo hojjetaa fi hawaasummaa asofsiisuuf deemnee turre akkasumas biiroo bulchiinsaa yeroo deemnus isiniif deebisna jechuu malee wanti fooyya'ee hin jiru. Gama biraa warshichi bakka albuuda dhagaa baasuus qonnaan bultoota naannawaaf beenyaa kan hin kaffalle ta'uu ibsameera. Bulchiinsi aanaa kuyyuus gama isaan warshichi yeroo jedhame keessatti gara hojiitti kan hin galle yoo ta'e tarkaanfii ejjennoo fudhachuutti kan deemu ta'uu himeera. ፋብሪካ ውስጥ መሰራት ያለበት ነገር አላለቀም ሰበባ ሰበብ በመቁጠር ወርሻ keessatti wanti hojjetamuu qabu kan hin xumuramin jira jechuun sababa baay'isan mindaa osoo hin kaffalin bor dhufee kaffala osoo jedhu yeroo hedduu lakkoofseera. Kanaafuu mindaa hojjettoota yoo hin kaffalle warshichi hojiin ala taasisuuf karoorfannee jirra. Bulchiinsi godina Shawaa Kaabaas gama isaan kaffaltii mindaa hojjettootaan wal qabatee gaafii ka'eef odeeffannoo kan hin qabne ta'uu ibsuun beenyaa qonnaan bultootaan wal qabatee itti gaafatamummaa kan fudhatu ta'uu beeksiseera. ስራ ባለመጀመሩ የተነሳው ጥያቄ አግባብነት አለው። Gaafiin hojii jalqabuu dhabuu warshichaa fudhatama kan qabudha. Beenyaa bakkaatiin wal qabatee ammoo hanqinni keenya jennee fudhan. Gama keenyaan kan jiru xumurree gara tarkaanfii itti aanutti deema. Gaafii komii hojjetaas kan hordofnu ta'a. ኢቲቪ አፋን ኦሮሞ ራዲዮን ኬኛ አማስት ፈኒት ጅሩ tajaajilli fayyaa haadholii hospitaala alaartitti kennamu gaa akka hin taane tajaajilamtoonni himaniiti jiru. Ogeeyyiin yaalaa tajaajila kennanis tajaajila gaa kana haala barbaachisuun kennuudhaaf bakki itti hojjetan dhiphachuu fi hanqinni meeshaa yaalaa jiraachuusaa himaniiti jiru. Himabeettoo shemuu immoo bal'insa akka ta'an xiqqindeessiteetti. Adda Tigist Alamaayyoo ji'oottan sadii oliif hospitaala alaartitti deddeebi'uun yaalamaa turtee jirti. Isheen ilmoo qabaachuudhaaf hawwii guddaa qabaattus xannachi gadameessa ishee keessaa akka jiru itti himame. Hospitaalichis xannacha kana baasuudhaaf guyyoota beellamaa qabeefitti argamtus irra deddeebiin waan beellamaniif tajaajila kana yeroon argachuu akka hin dandeenye kan dubbattu. ኦፕራሲዮን ለመደረግ እጢ ለማስወጣት ነው የመጣሁት። xannacha kana baqaqsanii baasuuf na beellamaniin dhufe kibxata naan jedhanii turan yoon kibxata dhufu ammoo irra deebiin ilaalamuu qabda waan ta'eef naan jedhan tole jedhee kan dhuunfaatti ala ba'ee hojjechiiseen dhufe beellamni kiyyas kibxatatti naaf qabame. Asitti kan si dhaga'uu hin jiru. Tajaajila da'umsaan duraa fi boodaa argachuuf haadholni hedduun gara hospitaala kanaa ni dhufu. Haa ta'u malee hospitaalicha keessatti iddoon tajaajila itti argatan gahaa miti. Kutaan kun iddoo haadholiin da'umsaan booda ciisanii hordoffii yaalaa itti argatan kan oolu ta'us tajaajilli itti kennamaatii jiru garuu haadholii da'umsaan duraa hordoffii taasisanii fi haadholii balaan irra qaqqabeefidha. Kun ammoo kutichi akka dhiphatuuf haadholiin fi daa'imman dhukkuba adda addaatiif akka saaxilaman godhaa akka jiru ogeeyyonni hospitaalichaa kan dubbatan. የወለደች እናትና ኦፕራሲዮን የተሰራች እናትና ያልወለደች እናት አንድ ላይ አድርጎ ማስተናገዱ የሚያስቸግረው ኢንፌክሽን ደቨሎፕ ታደርጋለች። haadholii baqaqsanii yaalamanii fi warreen hin deenye bakka tokkotti tajaajiluun infeekshiniin akka uumamu godha. Anguma baay'inni isaanii dabalaa adeemu hafuurri namni tokko baafatu mataa isaan haadholii fi daa'imman irratti miidhaa qaqqabsiisa. Kun ammoo rakkoo biraa jararratti uumuudha malee tajaajila kennuu miti. Saayinsiin kan jedhu kana. ከአራት መቶ በላይ በየወሩ ዴሊቨሪ አለ። kutaa kana keessatti ji'aan haadholii 400 oltu daha asii dahanii yoo bahan iddoo dahumsaan booda itti boqotanii hordoffii argatan gahaa ta'uu qaba. Tajaajila kana kennuuf siree qabatanii akka boqotan gochuu sireen jiraachuu qaba. Amma garuu maal godhaa jirraa ni dahu yaalii baqaqsanii hodhuus ni yaalla. Isaan garuu gara buufataalee fayyaatti gadi ergaa jirra. Garuu akka seeraatti haati tokko iddoo deesse sanatti sa'aatii 20 turuu qabdi. Haadholiin baqaqsanii yaaluun dahanis ciisicha yeroon akka deddeebi'anii yaalaman gochuuf dirqamneerra jedhan. Yeroo muraasaan dura yaalii kanaaf jecha iddoon kun akka babal'ifamu ta'e kutaan yaala baqaqsanii hodhuu 2 ijaaramus hangammaatti tokko qofatu tajaajila kennaa jira. Kana malees kutaan dhukkubbii yeroo da'umsaa haadholii hir'isuuf yaaliin itti gaggeeffamus kutaa kuusaa meeshaalee ta'eera. Kun kan ta'eef hanqina iddoota hospitaalicha keessa jira kan jedhan hojii gaggeessaan hospitaalichaa rakkoo kana furuudhaa fi tuufiinsaan hojjetamaa akka jiru kaasani. ከ3 ዓመት በፊት 300 የሚሰጥ የነበረው የእናቶች የወሊድ አገልግሎት ወደ 5000 ሊደርስ ነው። waggaa sadiin dura haadholii 300f tajaajila kennaa turre amma gara 500tti ol guddateera. Kanaaf meeshaas ta'ee iddoo amma jiruun tajaajiluun rakkisaadha. Garuu furmaata kennuuf qorannoon xumurameera. Kanas ministeera eegumsa fayyaa waliin dubbannee hojii sadarkaa isaa eeggate hojjechuuf qophaa'aa jirra. Balaa abiddaa paarkii biyyaalessaa gaarreen kaabaatti mudate guutummaan guutuutti to'annoo jala oolchuuf waan hin danda'amneef hojii dabalataa barbaada jedhameeti jira.
Helikopterri balaa kana dhaamsuudhaaf ramadamee hojii bu'aa qabeessa hojjechaa kan jiru ta'uun isaa simameetii jira. Mangistuu Daadhii. Balaan ibiddaa paarkiiwwan biyyaalessa gaarreen kaabaa tibbana mudatee ture irrachaa kan dhufe ta'us balaa kana guutumaan guututti to'annoo jala oolchuuf garuu hojii dabalataa barbaachisaa jedhame. Hammi ibiddaatis haala tibbana ture irraa irrachaa dhufuu isaa paarkii biyyaalessaa gaarreen kaabaatti to'ataan qorannoo fi eegumsa naannoo uumamaa obbo Sisaay Mokaaninti himaniiru. ትላንት ከኦልሞስት እስከ 8 ሰዓት 9 ሰዓት ድረስ በጣም ጭስ ታፍኖ ነበር አካባቢው። Kaleessa hanga sa'a sagaliitti aara nukkaamamee ture yoo ilaallu hurrii fi duumessa wal fakkaata ture amma garuu akkuma agarru samiin qulqullaa'aa jira ibiddi guutumaan guututti dhaabbachuu baatus kanaafuu hammi ibiddaa hir'ateera guutumaan guututtis to'annoo jala oolchuuf haalli mijataan uumameera jechuu hin dandeenya. Helikoptarri ibidda dhaamsuuf ramadamtes haala dansaa ta'een dalagaa kan jirtuu fi rakkoo fageenya iddoo bishaanii fi iddoo balaan kun mudate hir'isuuf bishaan konkolaataa bootteedhaan deddeebisuun fayyadamaa kan jiran ta'us obbo Sisaay beeksisaniiru. ሄሊኮፕተሯ ደግሞ 1200 ሊትር ነው የምትይዘው። Helikoptarri kun bishaan liitira 1,000 fi 200 qofa qabachuu dandeessi. Bootteen kun garuu bishaan gara liitira 10,000 waan qabatuuf rakkoo gama bishaan hin jirus furuun danda'ameera. Hawaasni naannawa kana jirus qaama dhimmi ilaallatu hunda waliin ta'ee dirmannaa guddaa geessaa jira waan ta'eef balaan ibiddaa kun guutumaan guututti to'annoo jala ooluu ni danda'a jennee abdanna. Balaan ibiddaa kun iddoo ammaan tana ga'e irraa gara bosona Saankoraaf jedhamuu fi kanneen birootti akka hin babal'anneef hojiin of eeggannoo duraa haalaan hojjetamaa kan jiru ta'us himameera. Lammiileen Itoophiyaa 70 ta'an galaana diimaa karaa galaana diimaatiin gara Saawudii fi Yemenitti imalaa turan dooniin isaanii fe'ee gara galeewwan tureef kanaan lubbuun isaanii dhabamuu ibsame. Kanneen du'an keessaa 60 kan ta'an naannoo Tigraay aanaa Asibii Wambartaarraa kan ka'anidha jedhameera. Doonii kanarraa balaan garagaruu kan ga'e torban darbe keessa ta'uun isaas ibsameetii jira. Jiraattonni naannoo sanaa sababa balaa kanaatiin miira gaddaa olaanaa keessa jiraachuu isaaniis Docheveleen gabaasaatiin eereera. Gamtaan Afrikaa waraanni Sudaan aangoo ce'umsaa guyyaa 15 keessatti bulchiinsa siviilitiif dabarsee akka laatu beekseetii jira. Manni maree ce'umsaa raayyaa ittisaa Sudaan kana yoo hin raawwanne gamticha irra qoqqophiin akka irra gahu hubachiiseera. Manni maree nageenya gamtaa Afrikaa waltajjii Finfinneetti gaggeesseen ce'umsi raayyaa ittisaatiin hoogganamu fedhii uummataa Sudaan waliin guutummaan guututti kan wal faallessudha jedheera. Waan kana ta'eef torbee lama keessatti aangoo dabarsuu akka qabu manni maree nageenya gamtichaa himeetii jira. Gabaasni kan BBC'ti. Daawwattoota keenya ITV Afaan Oromoo irraa oduuleen keenyatti feetii jira. Amma odeeffannoowwan biizinesiin wal qabatanitti ceena. Magaalaa Dabra Birhaan keessatti dureeyyoonni kaapitaalaa birrii miiliyoona 230 galmeessan lafa fudhataniiru mandaroota indaastirii ijaarsi isaanii ariifatan kan jiru yoo ta'u piroojektonni 14 oomisha eegalaniiti jiru. Mangistuu akkuma dabalata saakkataa nuti qindeesseera. Magaalaan Dabra Birhaan giddugala investimentii ta'aa jirti. Lakkoofsi abbootii qabeenyaa gara magaalittii seenanis heddummataa jira. Magaalittii keessattis yeroo ammaa kana qe'ee yookaan mandara industirii 4 ijaaramanii jiru. Koorporeeshiniin misooma paarkii indaastirii naannoo Amaaraa waggaa 2 dura hundeeffames paarkota kana kan hoogganudha. Abbootiin qabeenyaa 230 mandara industirii 4 jiran kana keessatti argamanis kapitaala birrii biiliyoona 78 galmeessaniiru kan jedhan immoo bakka bu'aa koorporeeshinii misooma paarkii indaastirii naannoo Amaaraa damee Dabra Birhaan kan ta'an obbo Tashomee ገብረ ሚካኤልidha. እነዚህ 230 ባለሀብቶች አጠቃላይ ያስመዘገቡ ካፒታል 78 ቢሊዮን ብር ነው። አቦቲን ቀበኛ 230 kun ካፒታላ ወሊገራ ብሪ ቢሊዮና 78 galmeessanii jiru. Hanga ammaatti lammiilee 5,500 fi 20f carraa hojii uumuus danda'anii jiru. Guutummaan guututti gara hojiitti yeroo seenanis hojii dhabdoota 38f carraa hojii uumuu ni danda'u jedhamee gama. Yeroo ammaatti lakkoofsi abbootii qabeenyaa gara magaalittii galaa jiranis dabalaa waan jiruuf bu'uuraaleen misoomaa guutamaa jiraachuu kan dubbatan immoo damee magaalaa Dabra Birhaanitti hoogganaa koorporeeshinii misooma paarkii indaastirii naannoo Amaaraa kan ta'an obbo Yashixlaa Mulgeetaadha. መሰረተ ልማቱም የተሟላ ነው። bu'uuraaleen misoomaa guutamaa jiru. Indaastiriiwwan 22 ta'an ijaarsi isaanii xumuramee diriirsi humna ibsaa taasifamaafii jira. Daandiin keessos ijaaramaa jira. Abbootii qabeenyaa lafa fudhatanii hanga ammaatti gara hojiitti hin seenin jiran keessaas abbootii qabeenyaa 32f akeekkachiifni barraa'usaas dubbatanii jiru. 32 የሚደርሱ
እስካሁን የተለያየ ሰበብ በመደርደር abbootii qabeenyaa 32 ga'aniif akeekkachiisni barreeffamee jira. Isaanis sababa garaagaraa dhiyeessuun gara hojiitti hin seenne. Kanaaf yeroon of eeggannoo kennameefi yoo xumuramu lafti gara baankii lafaatti deebi'a. Lafti hektaarri 2,000 zoonii indaastiriidhaa fi qophaa'ee kan jiru ta'uu isaas himaniiru. Ardiin Afrikaa bara faranjoota 2019 kana dinagdee gadi aanaa akka galmeessiftu baankiin addunyaa fi dhaabbanni maallaqa addunyaa IMF beeksisaniitu jiru. Biyyoonni gammoojjii Sahaaraa gadi dinagdee hanga eegamee gadi akka galmeessan dhaabbileen kunneen ibsaniiru. Kanaafis gatiin boba'aa jijjiiramuu dhiibbaa alliqii fi qaala'insi gatii sababa jedhameeti jira. Dabalataanis baankiin addunyaa fi IMF dinagdeen ardii Afrikaa suuta akka guddatuu fi sababni keessaa fi alaa jiraachuu eeraniiti jiru. Biyyoonni akka Angoolaa fi Naayijeeriyaa sababa jijjiiramuu gatii boba'aa fi to'annoo oomishaa kanarratti taasisaniin dinagdee isaaniirraa dhiibbaan ga'aa jiraachuu himameeti jira. Biyyoonni gammoojjii Sahaaraa gadi kunneen harka dhibba keessaa guddina dinagdee 3.8 ni galmeessu jedhamee tilmaamamus hir'insi 3.5 ni galmeessu jedhameeti jira. Bara faranjoota darbee biyyoonni Afrikaa gammoojjii Sahaaraa gadi guddina dinagdee harka dhibba keessaa 2.3 akka galmeessan The East Africans kan jedhu gabaaseeti jira. Daawwattoota keenya amma odeeffannoowwan ispoortiin wal qabatanutti ni kan ceenu ta'an Roomaan Stuudiyootti argamee jira. Nuroo baga nagaan dhufte. Baga nagaan needde. Odeeffannoo ispoortiitiin wal qabatee kan biyya alaa kan biyya keessaas qabattee jirta. Mee muraasa isaa. Odeeffannoo ispoortii keenya irraa keessatti waa'ee tapha guutuu Oromiyaa 25ffaa daawwattoota biraan geenya kana malees magaalaa Naqamteetti gaggeeffamaa jiru. Eeyyin gara alaa ce'uunis waa'ee shaampiyoonii